Ganamaan ka'ee obboleessi koo abjuu tokko natti abjoote. Innis maal ture abjuun suni xaafii hamaa jirta waan jedhu abjuu tokko natti hime. Inni kun waan tokko na yaadachiise. Nagaas dagadhee miti hundumti keessanuu bakka jirtanitti nagaa ta'a. Waa'ee abjuu natti haasa'ee sanarraa ka'een waan tokko yaadadhe. Namni waan facaase hammata. Hamuun duratti maalan facaase waan jedhu sammuu kootti dhufe. Maal facaasne hammachuudhaaf waa facaasuu qabna. Wanti nu facaasne sun immoo maali? Namni daagujjaa facaasee xaafii hin hammatu, boqqolloo facaasee buna hin hammatu, waanuma facaasee hammata. Gaafanan gara daldalaatti fidu, gara hojiitti fidu, dhimmi kun dhimma qonnaa qofa miti. Hojii kam keessattuu jireenya dhala namaa kam keessattuu wanta mul'atudha waan ta'eef namni tokko hojii hojjechaa jiru san keessatti waan facaase kan inni hammachaa jiru. Dandeettii isaa, ogummaa isaa, beekumsa isaa hamma facaase sana kan deebisee tonni bifa mindaatiin, bifa bu'aatiin argachaati jiru. Kanaafiyyuu battaluma obboleessi kiyya kana natti haasa'u wanti sammuu kiyyatti dhufe maal ture? Maalan facaase hammachuudhaaf duratti maalan facaaseen ture waan jedhu. Yeroon itti faca'u waqtii qaba, yeroon itti hammamus waqtii qaba. Sanyiin tokko tokko dafee qaqqabee yeroo muraasa keessatti hammama. Sanyiin tokko tokko immoo yeroo dheeraa barbaada. Kanaafiyyuu namni tokko yoo boqqolloo facaase boqqolloon ji'a meeqatti akka qaqqabu ni beeka waan ta'eef yeroo sana eeggatee ji'a san keessatti hammata. Inni buna dhaabes bunni waggaa meeqa keessatti akka qaqqabu dursa beekee waggoota torban, waggoota kurnan bunni keessatti ga'uu danda'u sana eeggatee tonni yeroo sanitti oomishachuu isarra jiraata. Kanaafiyyuu namni kamiyyuu namni tokko daldala yoo jalqabu daldalli isaa tokko bu'aa he'uum akka buusuu danda'u dursee hubatee jalqabuun irra jiraata. Baay'inaan hojii kee keessatti wanti na mudatan hedduun isaa yeroo baay'ee namni daldala isaan jalqabuu barbaadan tokkoffaa bu'aan isaa yeroo kam keessatti akka ta'u beekuu qaba. Fakkeenyaaf waggaa meeqa keessatti, ji'a meeqa keessatti gara bu'aatti dhufuu danda'a. Birri maallaqa irratti investi goone sana waggaa meeqatti deebisuu danda'a. Wanti jedhamu kun gaafii ijoo daldala keessatti ka'anidha gabaabumatti. Qonna keessa qofa miti jechuudha gabaabumatti. Kanaaf namni tokko waan facaase tokko yeroon inni itti hammachuu danda'u, yeroon itti oomishachuu danda'u, oomishuun duratti maaltu barbaachisa? Ogummaa dabalataa barbaachisa ta'a. Fakkeenyaaf gara hojii kan biraatitti yoo finne, ogummaa kan biraatitti daldala keessatti yoo finne, dhimma kana akkamitti ilaaluun danda'ama? Fakkeenyaaf sadarkaa amma irra irratti hojiin nuti hojjechaa jirru ogummaan nuti amma qabnu gahaa yoo hin taane dabalataan ogummaa dabalataa nu barbaachisa jechuudha. Akkuma midhaan haramamuu barbaadu. Haramaan isaa ta'u al tokko qofa miti. Keessattuu yeroon lafa qonnaarra maatii kiyya biraa jirutti al lama al sadii yeroon abbaan koo itti haramu ni jira. Sababni isaa oomishni suni firii dabalataa akka kennuuf waan barbaaduuf. Kanaafiyyuu nutis ogummaa keenya barnootaan, ogummaadhaan, dandeettiidhaan utubaatii yoo deemne haga yaadne sana oomishachuu galfachuu dandeenya jechuudha. Gabaabumatti maal jechuu barbaade tanani abjuun sun maal na yaadachiise? Abjuun obboleessi kiyya natti hime suni wanti ani facaase yeroo itti hammadhu waqtii akka qabu
Kananan facaase sun immoo maal akka ta'ee fi wanti nan oomishachuu qabu maal akka ta'u akkanan beeku. Bu'aa gaarii argachuudhaaf, oomisha gaarii argachuudhaaf sanyii kiyya sana isan facaase sana kunuunsuu akka hin qabu, haramuu akka hin qabu, akka bineensi hin nyaanne irraa eeguu akka hin qabu. Gama biraatiin isan facaase qofa akka naammadhu, isa hullaan koo facaase, isa namichi daangaa kiyya irra jiru facaase doon taane isaan ofii kiyya facaase akka naammachuu danda'u na barsiise jechuudha gabaabumatti. Isinoo maal facaafattan? Maal oomishattanii hammachuuf jirtanoo? Walumaa galatti dhimma hojii keessatti, daldala keessatti, haala jireenyaa kam keessattuyyuu inni nuti oomishannu isa facaafanne akka ta'e, innis immoo yeroo akka qabu, yeroo sanitti akka qaqqabuu fi haga yeroo sana oomishni keenya sunni yeroo isaa eegee qaqqabeetonni hammachuu dandeenyutti obsaan eeguu akka qabnu asirraa baradheen jira. Isinis yaada keessan asirratti nuuf dabalaa. Guyyaan keessan guyyaa itti isa facaastan oomishattan akkasiniif ta'u abdiin qaba. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u.